Lollolaatiin turte. Garuu loltullee jechuudha, viidiyoo eega dhiisaniin booda walitti haasa'uun oolan. Yeroo ani itti bilbilu seeraan haa ta'u, jaarsummaan haa ta'u, wanta ta'eenu ni dubbisaa, hin dhiisuu, akkanatti ilaalee hin dhiisu naan jedhee balbala itti cufee, እንደውም min aggatamu bakka wayii fiduun oolu sijjammar Sumayyaa jechuudha. Innaa waan akkatti dhiisu irratti hin fakkaatu sijjammar jechuudha. Galgalaayyuu wajji buluun oolu yookiin kaaffee wajji bulee bakka dhiiseetiin hin dhufu jechuudha achitti. Sumayyaa ni beekaanillee baay'ee ergixanyaadha akka wajji bule damu. Kanaafuu akkas godhanii isa ijoollee teessoo hixaa jaartitee argataa jiranii Beeza fi Sumayyaa walii galanii, Beezaaf Sumayyaa walii galanii, inni garuu kana hundaan beeku jechuudha. Isaan lama walii galanii as waan nageenyi jiru si'a, as immoo ani waan nagaa keessa jiru si'a. Ani osoo mana taa'u namtittiin takka dhufteeti na gargaariin maanaan jetti. Maal si gargaara, rakkoo hin qabu jedheen. Micattiitiyyatu achi bira na jalaa kufeennaa bishaan osoo naa kennitee, damoo birrii bishaan itti bitadhu illee hin qabu suuqiidha naan jette. Hayyee, maal rakkoo qabaree, waan qabu si gargaaraa jedheeni bishaan qabadhee yeroo wajjin deemu kazaan micattiin dhukkubsattuu illee jirtu jechuudha. Maal akkanatu siisteen beeku, garuu yeroo bakka san ga'u uummata kan jiru ndee namtittiin maal taatee naamin jedhee bishaan illee achuma gateetiin yeroo gad deebi'u bilbilli kiyya hin jiru, arabiyaan mana keessa hin jiru, manni qullaadha jechuudha. Saniin booda ndee yeroo an gad deebi'u immoo makiinaan wayii meeshaa fe'ee na dura deemu ture. Ani immoo meeshaa kenna jedhee hin yaadne, meeshaa eenyuti fe'amaa jira naamin jedhee akkatti mana bakka mana keenya seenee namni meeshaan fe'aa ka jedhu tasumaayyuu quban qabu jechuudha. Dammoo kazaa yeroo mana dhufu manni qullaadha. Ndii akkamitti akkana ta'a jedhee makiinaa kana qabuu qaba jedhee yoo makiinaa duuka fiigu makiinatti dhaqqabu dide. Makiinaan aspaaltirra bahee na jalaa deeme. San booda anillee bakka osoo yoo gad deebi'u balballi na jalaa cufate. Balballi cufatee jira, qulfii gara itti gate hin beeku, makiinatti dhaqqaba jedhee osoo fiigu jechuudha. Dammoo ani akka yaadutti jechuudha, Sumayyamatu fe'e, meeshaan kun akkamitti maanii bitama, meeshaan kun isiif ta'uu hin qabu minaamin jettu yoo jettu dhageetiin jira. Isimatu ijoollee wajjin walii galeeti, Beezaa wajjin walii galtee, ijoollee taa wajjin walii galtee feesiftee malee namni biraa akka hin feene ni beeka sijjamar meeshaa kana jechuudha. San dura immoo Hayyuu fi Hawwiileen dhufanii turanii. Amma kazan reefu dammoo san dura Hayyuu fi Hawwiin dhufanii turanii, eenyu akka fe'e beeku, garuu በጣም እርግጠኛ akka ta'e akka Sumayyaan feesiftee ergixanyaadha jechuudha. Isima feesise, akkana hunda godhu isiidha. Beezaa wajjin walii galanii isa achitti qabaniitiin meeshaa asii feesisan jechuudha. Kun amma balballi na jalaa cufatee na as bira taa'aa jira. Reefu suuqii deemee yeroo itti bilbilu sila akka kaleessa dhufuu qabu haarra dhufanaan jedha. Kalee isii bira bulee jechuudha Sayid. Sumayyaa wajjin bule jechuudha. Baay'ee ergixanyaadha kanarratti. Kanaafuu amma reefu deemee yeroo suuqii bira ga'eetiin namticha suuqii an lakkoofsa isaanii beeka ka Sayidii, lakkoofsa itti himee naa bilbil jedhuun har'a dhufutti jira naan jedhe jechuudha. Kun amma balbalillee na jalaa cufateetiin jira. Yeroo balbala intin yeroo qulfii biraa qabaatee hin banaa yookiin haa cabsisiisu, san bira osoo hin ga'iin dammoo meeshaan kun akkamitti fe'amaa, ati eessa deemtee minaamin jedhee shakkuu danda'a ilmoo dhiiraati. Kanaafuu na ariyaa na dha'a. Bakka jechuun maal akkana godhu iyyuu hin beeku. Kaameeraa dhoyfadheetiin ka hojii ilaallu ta'a ni gaafadha. Asuma bira taa'eetiin eega, bakka deemu hin qabu waan ta'eef balballi cufaa jira. Hordoftoota keenya ka hojii ilaallu ta'a, nu hordofaa isiniin jenna. Keenya amma Sa'id dhufutti jira, na kalaayeetiin jira, waan naan jedhu ka hojii ilaallu ta'a, kaameeraa dhoyseetiin isin garsiisa. Nu hordofaa, nu waliin tura isiniin jenna. ምን ሆነሽ ደግሞ እዚህ ቁጭ ያልሽው? ኮስተር ብለሽ ማልታት ማስቴት ምን ሆነሽ ነው? ናፍቄሽ ነው? አቀባበል እዚህ የምታደርጊልኝ? ያዴ አቀባበል na godhaa jirta? Sumayyaa ነው። Sumayyaa achi Finfinnee jirti. Maal barbaadde? Fidee dhufuu barbaadde? Lakki, Sumayyaa Sumayyaa jettaa bara. Akkam jettee jettu? Hafuurri kee Sumayyaa Sumayyaa natti dheessanii. Ahaa, ani dubbanni garuu hafuura kee jedhee. Wajji bultanii? Wajji. Wajji bultanii? Maal rakkoo qaba wajji bulle? Akka wajji fadhee minaan deemtu ture, wajji bultanii? Yoo wajji bulle maal rakkoo qaba? Sijjamar wajji bultanii rakkoon qabu, garuu wajji bultanii mii jedhee bara yookiin ee yookiin lakkii jedhama. Wajjin bullee maal rakkoo qaba? Ijoollee ta'ee argatte? Ijoollee illee arguuf deema. Ganaa fiduu deemti. Akkasi. Waadaa na galchisaa jirti ture. Ijoollee lama soqa jettee amma sadi guutuu hodda kaa. Akkam godhe? Jechuun akkam godheetiin maalirree sadii si guutaa amma tokko ol feesiteetiin dhuftaa. San booda ijoollee lama soqaa jettee ka deemtu ijoollee sadii soqxa jechuudha. Ijoollee lama soqaa. ቀንተሽ ነው? ቅናት መሆኑ ነው? Lakki. Naaf fadhoo maali? Naaf miti. Maal? Jechuun gaaffii daree kun gaaffii naan deebiftu.